Yani wagan rufe sir baragada ambuye namabuti sukamnada Yani wagan rufe sir baragada ambuye namabuti sukamnada قلبي في اجكي سنة تبقوتو اكمول سنتنين سكلي ون اماماتين فيا في نغا كامير فتن هوسبيتال ولي غلا كيرلاند تجاجلو تفيا ون دبكتو كوت سنيف كنوف كو باين جرجر ميش حالي ول انس فيا مجيا في سبيشاليستو تبيبي كمون كنغوت فيا في دبما كول تيارارس هوسبيتال ولي غلا كيرلاند تكنولوجي برافانا دون يالي بقك سن يودو تو كوملي ترتش كلي في حد اوفتورا دوكوب ستا ول بني باس نجر ول انس دبي كلي في اوني اكسوما سينرفي في كانسري دبلتان دبي ون كيسو عدا دافي دبي ون مرماولي والان سلفي تجاجل كاليديكو اكسمس والان سبلاتسا والان سغدمي سافي والان سداي منيف تجاجل غمچي ساكن كن هوسبيتال ولي غلا كيرلاند بكتي سيتشا باي ميجتا ماتي في والان ساف اكتلو تجارمين كوبايس ني غاجرا ميشال اندوسكوبي في كولوسكوبي لابراتوري في باثولوجي اميان اوغيستو تيتشمون غوتامي ابلي اداداف غتي مدال وان تجاجل لكي كن كن هوسبيتالچ بكدي بمان فيا سايت برباددچو فلتو تيجرا تيسون كينيا داندي اير تينا راغرا سبتات جيسو نوك ادباباي ابا غداچنا هوسبيتال اولي غلا كيرلاند بكافور فيي قبيس اتبا فتن جمع چوتی ہودو ہن بین یادو ملے بوارتن سوفتا سالپا بتابو باتی راوتن گوسا بلبلا کنن فلن کوپی ایبر رگالی بر باچو سو گلچو اوگے یی بوفا تبو باف ایسا کنی سن را ایگم مرکنی سیتو کفلتی اسنی ارگم رت انگمال لک اہیرمی سری توسا ارگو بطنی بور لکو سیج اتی گلچو کفلتی مرکنی سو کوفا پلی استور یوکان اپ استور بوفا چون اپ مگل ما بوبا گوت تچون کوپی ای برینی بانکیو جی گم تا ارمیا چچی رم گود داف کن اون ند توكين بشننا امولوف فيسبوكين دوبدا يوتيوبي اوديفنوفي بشننا فبنت واتساب تيليجرام داتا دبلتا گمچو سيفلاتا ايتيو تيليكوم كوفا ما ادا ميديا واسما هر اسغتي هنگ دبنتا سديتا ميسدي تيليجرام في واتساب فيدمو داف كوفا ما گويا جي بي توكو توقاشن قرشي كودنين كوفا ما گويا جي بي سدي قرشي شنتميشنين كوفا ما جيا جي بي شن قرشي سديتا ما فيسبوكي يوتيوبي في تيك توكي فيدمو كوفا ما گويا جي بي توكو توقاشن قرشي دگدما كوفا ما گويا جي بي افور قرشي ترباتما كوفا ما جيا جي بي كونن قرشي دبلمان كوفا ما توكنا كرا تيليبر سوبر اب يوبيتن كنا دبلتا دبنتا كودن ارگتو ماي ايتيو تيلين ملتورجي سغل سغل تمي سغل ملتوري قچافي ار دي چات بوتين ارگتو اتين فيدمتو باكيجي ميديا حواسا هندمو كوباسا ايتيو تيليكوم كبجم توتا داوتو تا غمداشو بغا ايانا وغا ايانا كيلي بركوم لما فكو اجا نغانغي سن سنين جننا غمداشو ور ايغان قوبين ايانا وغا كان بركنا كان كوم لما فكو اجا كيسوما هيدون كي سنجالت تني في كبجن قبد سنيف ديا دنجرا كيسوما كينيا غويا هرامو برسيسا امنتي اباسيرا ارتستي في برسيسا كانتي هايل ميكائيل تادسات ايغان غويا هررا ايان وغاوانتيف ايان وغانمو اكاتا برسيفتا امنتا اورتودوكسي تيني دابون مورامي وبوكني ادداد ياتي وانتي دوغاتي نياتا دوغاتين ماتين فروتن كولين فني يرو غاري دبرسن وانتيف اساكن يادچو ابجچوف غمدا شوز دابو بريدا ايان وغاتيف تو كوبيسيجرا ايغا ايلت ميكايل برسيسا امنتي تس وانتيف دابو كان نمرودان اكسيرا امنتي تكنو جل قبسيسو كبجاولان رن نفير توليغانو اوف كلچاي
maqa abba kan ilma kan afura kulkullu waaqatok amen amen ega maqa waaqayyootin kan ebifamiyatu ayyaani ayyaana milkiinu faatu alo ta gofta yesus kristosin wanni akkanuti nu dalatu yarni hundi nu fa dalatu sabakeenya fuwangari na dalatu maati keenya mana keenya biye keenya wangari na dalatu hoji keenya keessatti ogumma keenya keessatti sochi keenya hunda keessatti yu wan garin hadalatu ayyaani ayyaana milkiinu faatu maqa waaqa keenya uuma keenya gofta yesus kristosin kan ebifame haatu amen ega akkamanti keenya tidabbo garagalchineetu murra garagalfame murama ega maalid af garagalfame murama abraham ilmasa isaaq akkeenni qalufi waaqayyoon baddaada yemmu isa jaju akkan simmararri fulraan nanqalani duuban naqali jedheetu itti hime uura sanaan daabbichani garagalchineechuudha daabbo muruun arsaa waaqayyoodhaaf dhiyeessinu bakka isaaq akkuma hoolanii suni dhufe nusi ammoo waan waaqayyoon nu kennirraa midhaanirraa jechuudha qamadiirraayis maalirraayis haa ta'u daabboo hojjetame san arsaa goonee waaqayyoodhaaf alla jechuudha dhiyeessina jechuudha egaa diinni keenya haa garagalu akkaataa kanaan jechuudha egaa maqaa waaqayyootiin kan eebbifame haa ta'u ammas diinni keenya mormisaa haa muramu egaa diinni keenya diyaabiloosidha hafuura xuraa'aadha waaqayyoon irra nu haa aansu maqaa waaqayyootiin kan eebbifame haa ta'u egaan daawwattoota keenya daabboon ayyaana waggaa ayyaana qillee 2016 qopheeffannee kan gammadaa shoo muramee jira egaa sakaan immoo teenyee barsiisaa amantii akkasumas abbaa seeraa fi aartistii Haayilee Taaddasaa waliin turtii keenya taasifnu itti fufna nu hordofaa. Yani wagan mudu fe sirbara gada ambuwe nama budi sukam nara Yani wagan mudu fe sirbara gada ambuwe nama budi sukam nara Bagana gada ufte Amin bagana gada negida Cheers Ayana gada Nagenya Kenya Nagenya Kenya farsoon qopheessine akka carraa ta'e bishaanumaan sisi banne homaa rakkoo qabu daabboo muraasaa fi bishaanii egaa gara fuulduraatti farsoofaa waan biraa biraa naqneessi ayyaanni kun akka gaarii ta'uu goona jennee jirra ayyaanni akkami ayyaanni bareeda waaqayyo galannaa gaba baay'ee gaariidha ati barsiisa amantiiti akkasumas ogeessa seeraati ogummaa hedduudha kan ati qabdu ayyaanammoo ijoollummaa keetti immoo ayyaana kabajachaa turte keessuma ayyaana qillee yeroo ijoollummaa kee akkamittiin kabajaa turte waan yaadattu yoo jiraate egaa ayyaanni qillee namoota keessattuu baadiyyaatti dhiyoo ta'anii guddataniif yookaan baadiyyaatti guddataniif baay'inaan tapha qillee wajjiniin wal qabata wantoonni keessattuu akka aadaa oromootti wantoota mana kiristaanaa keessatti raawwattu ol akka aadaatti qillee taphachuudhaan tapha sanarratti injifannoo lakkoofsistee waanii goote sanatu irra caalaa yaadannoo kee keessatti barreeffama ayyaana amantii irratti hundaa'ee egaa kananii kabajuu jalqabee irra caalaa miseensa barattoota sanbataa ta'ee erganii xiqqoo guddadhee achirrattis tajaajilicha irrattis hirmaachuu jalqabee booda irra caalaa hiikaa amantii laadhee fi kabajuu jalqabee ani akka hubannoo kootti keessattuu oromoo baadiyyaa biratti qilleedhaa ol ayyaana cuuphatu irra kabajama. Ayyaana cuuphaa jechuun oromoon baadiyyaa kan uffata haaraa itti yeroo bitatudha. Isaaf waggaa haaraa isaati waa hundaan jechuudha. Argitee tataanaan ijoolleen magaalaa fulbaan irratti uffata haaraa bitatu. Ijoolleen baadiyyaadhaan dhufan immoo yommuu cuuphaa uffata haaraadhaan dhufu. Haaraadhaan mana keenyatti fulbaan irrattis nu bitama. Cuuphaa irrattis immoo uffata haaraa ijoollee irratti waan arginuuf jechuudha. Ati tokko ijoollee sooressaati yeroo lama bitatama. Soorummaa otoo hin ta'in baadiyyaa yoo jiraatte bakka loon jiranitti hiyyummaan hin jiru. Nyaataaf dhugaatiidhaafis baay'uma rakkattu waan nankee dhugdee jiraachuu ni dandeessa. Mana loon jiru mana atliista qotiisa muraasatti yaaltutti hiyyummaan ni jira jechuun ni danda'ama. Kana jechuun ati sooressadha jechuun miti jechuudha. Soorummaa kan nan sodaadha. Waggaatti yeroo lama sii bitama jechuun tokkuma nuu bitama waan tureef. Garuu wanni nani kaasuu barbaade inni muummeni ayyaana qillee kana kan kabajuu jalqabne erga obboleessi kiyya Finfinneetti barate haayiskuulii naa akkaataa itti magaalaatti kabajan sana aadaa sana qabatee gaafa dhufu manatti kiriismaasii bituu barreeffamoota adda addaa waa'ee dhalootaa barreessuu waa'ee dhalootaa faarfannoowwan dhaggeeffachuu tajaajiloota adda addaa irratti hirmaachuu barachuu barsiisuu faarfannoowwan qopheessuu irra caalaa nutti baraa dhufe.
قلي ندا كنت بريداي جتشو جل كم نيني درام بريد جتشو كوتونتين أبتا أمنتي كيستي مو أكمل تك كبرجو دن دينيو في منا كينيت مو ورشيني تين كبرجو كابنو سريت نو تغرسي سه دين مو يونيفرسيتي يمونسينو برتو تين ورسيتاني يا إن موراني جرا I don't know يا دنو أدن كمان يونيفرسيتي رتيك ليو كبرجو ألكم منا كريستاناني ديمتا منا كريستاناتي يورفت منا كريستاناتي هاجا كافة تفار فتشات دوفتا ألكن ساسا غريت سوما كهيكتا غرا دورمي غب غلته وتمو تيكور رفيني مو سعنتان غناماني دكابا تري كينيا تغرس سعنتي تشات ديمتا سعنتا سنرتي مو كوميتمنتي هيدوك أبدا كناف تجاجيل را تجاجيلتي أكومندر بين galgal namoonni bashannanu dhaaf university da yoban campusi da ani sreki yarajira baka yero bokonna tiya daba ulte wan ulte mal gidala bulti ra yegalte da dabdaka halkanis da daba bulta ka waqif faccha tajajila galate faccha gana masimo sagantani jir haga sala qanatti university kamitti barattete magale oh magale tte barattete okay high school ifa we sette barattete high school mana barnota holata tamni baradde aloni kiya na da barga magalan cinniti incinni da high school diote hagukta saddeti tincinniti baradden high school diote holata wantef acittan baradde okay magalatti dio baratte jechura eyye baaye baradde yero baaye amma wan ayana qille yero kawu anuma yukani na fingalle yero tokko tokko biyota alatti sho fudatte christmas ni jedani warumti sirritti amanti kristana nordofne matane sane amma fakkenya torbanno ta darban kessa dubai kananture achitiyu kabajama da baye moli addada kessatti decoration ni addada hojjetani adunyan gutu na kessitin kabaj altokko tokko kabaja guya dalachu gofta yesus kristos bira darbe ada adunya ada oromo ta era akamtini no ifsita kanati ega akkamitin walqabata kanjedurati ibsagaha gochuda fi qorano mata sabarbada jede tayada garu maranu baddani qille tabachu mal wajjinin walqabsi sasete nuti amma ega loni manni akko kenya iyo wantef magalatiti achitti gesine to galla ijolle wasilan kenya isumman kenya to new egg longe chuda zen yo longe sinu lesana muran jechun baka julle wajinin tokkotate woldur gumteto wal simte ademun dandesu isolated tata wa hundan yu jechuda kanaf qille tabachu sana ani maridan wal qabsite to ibsasite yemu longe su tiksumma walin hori egu walinan wal qabsisa kanaf kanarra ke samunki ya goftan yesus kristos yemu dalatu tiksoni achi juruyuda wangere lukas bokona lamratti gafa dubistechuda ergamoni waqayyo mal jeduni tiksotani insodatina jedun insodatina fayisa kante goftan kristos anatejra jedanitu misraachu dalota gofta yesus kristos ittim malifi mura huri ke satika gofta ni yesus kristos si kan dalata yechuda tiksonni no mayu yero sanatti yero dan yu akagara manasani tingalini fi kamita kagalgal yesani fi achi turani dakani nutubannu malajechu barbadetani akkatan ani itti hubadde walin baaye wallasi ma qoranna mata sa barbadusi anan maqille tabachu huri wajjinin badiya olu wajjinin huri gesu wajjinin jolle huri tiksa wajjinin waltane wanda bersinun yaradda isa walini moyo wal qabsiste to dalu kitaba kulkulu ratti goftani yesus kristos imu dalatu tiksota fmisrachon wani mamef ay woni kuni akumana ni waddu yin jada gafa kitaba kulkulu dubbi sujechu da wal simo way tokko kamani ni kawa jechu ni danda ega ati bersisa amantiti ogesa serati yero tokko tokko si artisti sintata ogumawon heddu agazete summa dasi ino jetta ogummawan arfan sadan kana walitti batani de mani inulfatu nijal kaba lamatamu isakamin jallat ogumma sakamtu baye sigamachis ani ogummawan arti baye injalat daimata e baka artisti wanan tonati fakata yuda baka drama won gurguddana manu jeddu theater gurguddana manu jeddu nati fakata yuda kesatu baratu tasambata ratti mu baranu drama gurgudda qopesina kabaratu tasambata mana kristana kulkulletti kaku arara magalan cinnitte chuda high school is holat ratti mu baradu drama won heju heddu hojenna yuda na oji arti ani man ranan fagadde jede expecting gone yuda yar wan artisti fatatu ay sitifakata nati fakata yuda gazetessas wanan to nati fakata yuda zengaru social science kesatti mu baratu mo barnoonni seera baayyee ulfinaa akka qabuun hubadheen
يا برنوتة والجالش سودا فوتون تين نموني كا كرايتيريا دوما عدد تين وتو بكنا برتة وتو كنا برتة وانت سنجدني ويني جرا ما كليت مو برتة مو سوشيال إنجرو بيزنس إند إيكونوميكس في سيرة دا أنا بيزنس إند إيكونوميكس أنا من سيرة تونا هوا تي نا سيرة غافم برتة فلاسة مسيرة إلال أني أوجيس سيرة تو غافا بري جدي يادي نا أوجيس سيرة دورنا نتا جدي يارني غافتو كوبريسكي يا وانت رتي أميتو يا بنا لانغا وبليسا كيني هيسي بقى وان بايد أنا رمين كيا بقى مال بليسا لمي كيا مالو ناهيكا جتة كده تينا ماشي لا جو غافر أبدو مين مانتو نودي أنا كرو جيسا سيرا ننتا كنتي أبا لانغا إنه منتا إنجلي بقى وانا قد وفين نبي أنا كتوسو سانيتي وما قد شوفين دندي أكوان هم لي نهان كتي ويت نت لعان then university مكالمة سيرا وانا برد وكان يارد أبا لانغا سنة كان سي أجاي ويتشيل Wakni kan gawat sana, bah ini tidak gawat sana nak ugom sajirai. Joko jo lumah sana tu ugom aja. Ugom aja ran jadi, garu, falasa masih raga falalu, ugoman sih raga kembali nama titu lukan kuban noti naga tu critical thinking gitu kan tinggal disitu, nama mi ami kan tinggal gar tu, mirga rana muka kan tinggal bercif tu, namni falasa ma debzi kabul, akka ini jiratu kan thasi sudan do, ta ayunan naga tu mo ugoman sih raga yes gara jarak cuti tu fe, normally sih rani mo graduate gode ye mundufu. Radio fana ni beksa bahasa mo fana seri, tuh itu je cuma. Seorang barat ni seorang graduate gua itu je cuma. Graduate supa? Eji. Oh. Aci sini si mo, ani seorang barat ni, mah graduate supa kan barat ni, mah kurmata barat fana, mah kami tenderba, jecha, nyakisatan galiyul. Hakek cerita ni tu kofa bi tenderbi. Amazing. Then, cuma kurmata ni tiane jero, kurmata segala itu jero, segala rakun kawan, already. Segala already, karamar umat. Karamar ni jadi. Mana kenyanya tak graduate supa tu warna kenyanya, graduate ani dubisna, barulene dubisna, kitabu kulukulun dubisna, faru dawi tu kuhanggasan tamat ni dubisna, ni erokat anna. ماتين كينين كاو دبيسوف بريسون دنداني نيجرو ورسي كتابة كل كل خون تسانيف دبيسوف دركا ما كم سو بكار نيو راديو سانيتي كانو دبيسامي جراني نوبانتو كانافو راديو فادا ورسينو غافا كورماتا سجله يعني ما لفنا ركيس سجلين تكوفا بيندر بي بلاي بكلامو بلاي ينيو كنجرام تكو تري أشي راديو فانا سنا رجستورا إستو سجلينو لينجيسا Ani elem kiri linji su, ati garu warra kiri segali on kabde, mana kisah ni tiga zit, ani tu bista yunan jadi, ini jadi, segali kiri jatamira, jisun fluctuating kudu, segali rumah abbata, hasab segali rumah tifayedam tu, tu bisa fii, fayedam tu, mana segali bra kalak udah fial tu, bayi garidan anjere, cuma radio fana ramo, boda me ugum masira kerana ojek ujeri, yero linji tu mure, hoji reportera jalan kabetan, ogas woman murti oligal oromia mona wamnan. Almost firri kenyo to kujrama wakayo lubu sabo kwa chisu gadisa bruru kanjeda mo. Oh, gadisa. Ani gazit esa teira, katara mira njere, I'm sorry nanjere, ingade, man, njere, seira barate barate nanjere, nama re gazit esu mambar gari dabari, nama seira barate finu mayu critical thinking wanka, bufi gazit esa barida ta abari njere, hai, ani baye tikanan siyade, ati yadut nike baye nama titulu, critical ida, yadut ori esitu, Ati ogeh sesiara tu kapda, nanjir. Baca ibadu makanan, gad isi mana dah? Ifi di sini pada berarti oligal orang yang. Jenne je cut asal. Baca riba, yerom ragu yo, akak turban tu coach ada nojenne. Yerom kan akak ji asal di, yerom linji ture. Principally one gazet esok. Ergasio David Tealte, TV reti yerom dada nojeta akak gazet esas ta ubat tu, kalau one tota fakih sani hujatan drama jual kawatan, especially mo. Drama imma seera ratti hojjetamu chilot galme seera yondogu goru baadde drama wana kasi ratti hojjecha turte akati barre situs beka ogumma sa gazet esumma kano sa ganta tv yokin waani seera ojiwal kabatu ta udanda waan kankanimo waan iti waamamte wa itoko waan sa galele irraqabdu waan ogumma sa le akka gaarit irraqabdu waan taif gara kanamo yaalu afi yaalle irgasi dubbi sanan jaalat da At least odur tuan dubi saya, baik nanti tola, baik zui. Nah, namun niu dubi sana gafan ada gua emas, namun ni nanti tola ni jo. Enyu fadeng kesifat. Baik dah, namun ni, evali evali je cunda gafan ada rakan dah. Garu, isa akak cerrate, ratir macun dan denny garu aku mata maje tekanah. Drama sihra, hujat cunda fi cabar gatera. Cilot drama kanjeng dalam kani ITV amarifat ini darbu. Acerrati hujat catur ijar drama sihra je cunda. Egak cerita kanan ujar dua kabalan gayu, karena kabukatu teh itu anis hoge sesirah wanita,
وان بايو من ركي سوميتي كان بايو سي اجايو تشلوت دراما سنرا تكنو جدو غرباني نافيري إما سيرودوسي أورومي أرتي والفلمات ريودا. إني بقى هايل ميكيل لوف ماله بقى تلوتي كرا نجني نجدي هاي نيري كمان دنا غوري تيروس هذا كذا سيسيس. إدوب راتي سيرجيت. أما مو سيرودوسي أورومي أرتي إني بقى ورنا فلماني بوئت فانلاك يات إيت. فلماجر. والفلمات رينا وري تلوتي راتي وجه شاطر كورا بس إذا جكنا راتي والفلماجر وجهنا دي تو فوسو وجه شاطر دي. إني برو قلمي سيرا كنجد أمورما أبتا. دراما تشلوتي كانا اي تي في راتي جلكباني كانينين او بي ان راتي جلكبامي تريا فان روموتيني نوت جلكبي انا وري ني انتنا غربان جدمو ابوكاتوني باي يچمان تو كوجرا اي سوري نو جننا با انان هوجي سكريبتي بريتسو ساتو جچا توري يرو تو كوتو كومو باكين نجرتي غابي وان سنغو تو داف هوجي وان سكريبتي بريتسو جدين توري يودا اني برو تشلوتي ستي غلمي سير راتي غاف دراميتشا هوجنو أجمعت إديت نيجونا بري فموت والمان إديت كونا سرّيت ماري نديسكاس كونا ديفيت كونا توي سو وقتا كنا نفان رومو في أماري فان تي في والمان رتّي دراما هو جتشات ريجرو. تندتيم بري فما كيكونو كاني فيروكوتي جتتة فيروما كيسانيس نتيم تكاني غاديسا برو واقا. الدنيا كمبوا جيل منام. Gati da dabbisa Namni lammi rafagate biya sarra godane ogumma fi dandeti ka bunjirenya sajiji rutattafa Kama namam yofagates yadam biya saji Mati ko jechunis wan kaburaire mira jalalatin dirka masaba Eyen bakka kami yujranne dirka makenya baachu nidande banki yojigam tauromia jijjira maguddaf kan onnate TikTok in bashannana immoluf Facebook in dubbadda YouTube odefannofi bashannanaf banta WhatsApp Telegram if data dabalata gammachu siflata Ethio Telecom kofama adda media hawasumma hir isagati hanga ibinta saddita misadi Telegram if WhatsApp fayyadamudaf kofama guya GB tokotukashan qarshi 10 kofama guya GB sadi qarshi 50 kofama jia GB shan qarshi 80 Facebook YouTube if TikTok fayyadamuf kofama guya GB tokotukashan qarshi 20 kofama گویا جی بی افور قرشی ترباتما کوفا مجا جی بی کنن قرشی دبلمان کوفا موتا کنا کرا تیلی بر سوپر اپیو بیتن کنا دبلتا دبنتا کنن ارگتو ما ایتیو تیلین ملتورجی سگل سگل تمی سگل ملتوری کچافی آر دی چات بوتین ارگتو اتیم فیدمتو پاکیجی میڈیا حواسا هندمو کوباسا ایتیو تیلی کام بکک قلبی فی ایجوکیشن سنیت بکوت اکمول سینتنین سگلیون اوماماتین فیا فی نگا کمیر فتن ہسپتال ولی گلا کیرلند تجاجلو تفیاون دبک تو کوتی سنیف کنوف کو پاین جرجر میشال ولان سفیا مجیا فی سپیشالسٹ تو تبیب کمون کنگوت فیا فی دبما کا ولتی ارارس ہسپتال ولی گلا کیرلند ٹیکنالوجی برافانا دون یالی بکک سنی ودو تو کوملی چرچ کلی فی ادو افتورا دکوب ستا ولبنی باس نجر ولان سدی بی کلی فی اوننی اکسوما سنرفی فی کانسری دبلتان ایبی ون کیسو ادا ادا فی بيون مرما اولي والان سلفي تجاجل كليديكو اكسمس والان سبلاتسا والان سغدمي سافي والان سداي منيف تجاجل جمتشي ساكن كن هوسبيتال ولي غلا كيرلاند بكتي سيتا باي ميجتا ماتي في والان ساف اكتلو تجارمين كوبايس ني غاجرا ميشال اندوسكوبي فكولوسكوبي لابراتوري في باثولوجي اميان اوغيستو تيتشمون غوتامي ابلي ادا داف غتي مداله وان تجاجل ليكي كن كن هوسبيتالچ بكدي بمان فيا سايت بربادچو فلتو تيجرا تيسون كينيا داندي ايرتينا راغرا سبتا تجيسو نوك ادبابي اباغداچنا هوسبيتال اولي غلا كيرلاند بكافور فيا قبيس اتبافتن تندتيم بريفما كي كونو كاني فيراكوتي جتتا فيروما كي سنس نتيم تا كاني غاديسا برو واقا بريسا غودا هندوم تكيني جالانو كاني امالو بودا نجيري نسي اسو سموتا افانو رومو يروجل قباتي في كوسا غدونا مبريس ارغسيس كتابو تيدو نما غوماتشي في هوغبرو روموتيف نما باي غودا جنن اسن ان اسلالا يوكي كتابو تسادو بيسا
firummaanis haa ta'u gorsannis gorsurra kaateetu gara dandeetti barreeffamaa kana guddifatte? Dandeetti barreeffamaa kana guddisuudhaaf ka'umsa kannaa ta'e obboleessa kiyya hangafadha mana keenyatti jechuudha. Manni keenya mana barreeffamaati. Mana keenyatti walaloo ni barreessita, barreeffamoota adda addaa ni barreessita, walii dhiyeessita, baay'ee wal qeeqxa, baay'ee wal falmita. Naa walaloo obboleessa kiyyaa barreessee yoo nani dubbisuuf hin taane naan jedha. Daa'ima ta'eetu jechuudha. Maaliin jedhaan? Walaloo barreessuu keetiin dura waan irratti barreessitu sana dhuka isaanitti himi, falaasama isaanitti himi. Barreessuudhaan dura falaasamatu dursa walaloo keessatti. Wanni dhuka barreeffamaa jennu Amaariffaanis miqinnati wanni jennu wayii jira walaloo keessatti jechuudha kwaalitiin isaa. Na eessa? Where is your philosophy naan jedha. Eessa dhukni yaada keeti? Manni akka rukutuu fi miti barreessammaa taanaan maal rakkoo qaba barreeffama biraan barreessitu? Wanni cigoon wayii? Sookoon yaada keeti maalidha mii barreeffama kee keessatti dhama saamina itti agarsiisi jedha. Itti agarsiisuu ni danda'u waan hin beekne barreessaa jirta bara. So ammas tiinkoovariiti naan jedha. So ani yeroo hunda mana keenyatti walaloo barreessee akkamittan obboleessa kiyya hangafa amansiisuu danda'a. Gaafan isa moo'achuu danda'e ga'oome jedhee tana mana kan si ajaa'ibu jechuudha. Falmiidhaanis gaafan isa moo'achuu danda'e ga'oome jedhee tana mana. Naa walalichaan hin ga'oomne an ammas mana keenyatti jechuudha. Bakka isaa gonkuma uumaadhi. Naam walaloo kiyya oolan dhiyeessuuf baallaa jira laata jechaa sanatti dhiyeessaa dhabba isaatti oolan dhiyeessuuf. Falmiidhaan garuu faalaasiidha kuni bakka malee loojikaal miti jechuun wanta itti danda'u hedduu gaafan argachuu danda'u. Akka itti gammade sitti himuu danda'u bakka amma guddadhe jechuudha hanga jedhetti jechuudha. Isa booda. Innoo nama barreessu walaloo. Baay'ee gar malee walaloo barreessa. Gara kitaabaa fa'aatti fidee waan. Hin fidne wantoonni inni kolleekti godhee ta'u qopheessaa jiru ni jira. Garuu walaloodhaan naannoo keenyatti keessattuu mana kiristaanaa keessatti tajaajila irratti waajjiratti hojjettu irrattis aktiivilii hirmaachaa ture. Even gaazexeessaas ture achitti aanaa sanarratti. Kominikeeshinii irra hojjeta. Gaazexeessaa waajjira kominikeeshinii aanaa sanaa iyyuu ni ture. Naa isarraa waan baay'een fudhadhe. Gaaddisni birruu immoo dhiibbaan inni natti uume maalidhaa? Dur yommuu nuti daa'ima taanetoo barannu. Baruuleewwan adda addaa ni jiru qabee kan jedhaman fa'aa baruulee adda addaa mata duree isaanii irraa fadheera. Yaadatta taanaan baruuleewwan kanneen irratti barreeffamoonni gaaddisa biroo achirratti ni dhiyaatu. Gaggabaatanii keessaa fudhatamaniitu jechuudha. Gaaf tokko teenyee gola keessa teessee harmee kiyyaaf nan dubbisaaf. Naa otoonni asoosama kana dubbisaaf jiru dhumarratti barreessaan gaaddisa biroo kan jedhu dubbise. Siin gallee gaaddisni biroo barii obboleessa kiyyaa barii durbiisheeti harmee tiyyaaf jechuudha. Nan beeka. Isatu barreessaa ree kana. Maarree sumataa bariinni barii maastaawwaqiyaa ministeerii nu jedhanaan jedhee ture bara durii dhihoo kana wal arginee hin beeknu. Bakkuma waan ta'etti barreessan kanatti hojjetaa jettee ergasii barreeffamoota biroo soo laallu barreeffama gaaddisa biroo argachuun normaal ta'e. So literature afaan Oromoo kanarratti. Akkamittan barreessuu qaba kan jedhu immoo sirriitti gaaddisni biroo natti agarsiiseera jechuun hin danda'a jechuudha. Humna jabaa, hamilee jabaa, kaka'umsa jabaa baay'eetti jechuudha yeroo sanatti wanni ta'e yaadamee baruulleedhaan maxxanfamee arguu jechuun waanuma Oromootiyyuu baruulleedhaan maxxanfamee arguu jechuun afaanuma Oromootiyyuu aartiidhuma Oromootiyyuu sirbuma Oromootiyyuu sirnaan meeshaa muuziqaatiin qindaa'eetoo gaafa agartu. Baay'ee miira keessa hin tuuta barra amanuudhuma dadhabda. Kanaaf onnee guddaa kaka'umsa guddaa natti uumeera jechuun hin danda'a gama kanaan gaaddisni biru. Egaa Haayile Mikaa'el barreeffamaan jabaadha ogeessa seeraatiin waan amantii jira. Inni biraan namni hedduun kan si ajaa'ibsiifata sagalee keenyuu baay'ee namni si ajaa'ibsiifata. Sagaleensaa baay'ee sagalee guddaadha. Itoo reediyoo faattiin hojjechuu dandeesse sagalee reediyoo golden voice kan jedhamanii addunyaarratti namoonni hedduun ittiin beekama. Sagalee gaarii qabaachuu qofa bootuu hin ta'in. Akkaataa itti dubbattuu fi dandeettiin nama amansiisuu kee jechoota toora galchitee dubbachuun kee kun mi'aawaa akka inni ta'u namni hedduun akkasi dhaggeeffachuudhaaf sa'aatii dheeraa namni si dhaggeeffachuu danda'a. Dandeettii dubbii kanoo waan mana amantii keessatti uumame dhamoo innis uumamumaan moo yookiin akka obboleessatu mataa keessa si dha'ee si barsiise. Yaada gaariidha. Baay'ee gaaffii kanaan reediyoo faana irratti yommuu interviyuu darbu. Gaafatameera. Walduu jedhama yeroo sana hojii gaggeessan reediyoo faanaa jechuudha. Maal jedhee akkaataan itti yaada koo dhiyeessu argeetu argumentii akkanaa eessatti baratte? Ati akkanatti yaada kee dhiyeessu? Yuunivarsiitii Maqaleetti baratte miti? Achitti bilchaattee dhufte miti? Naan jedhe. Yuunivarsiitii Maqalee nan kabajaani. Baay'een jaalladha. Garuu ani achitti miti dhaladhee kanan guddadhe jechuun takkittumaan waa hunda kiyya jijjiiree nama addaa nan godhu jedhee tan yaade. Maqaan itti barachuu keetu jabaasi godhese. Jedha inni. Garuu isa duraa ani dhaladheera. Isa duraa high schoolittis baradheera. Maatii koo waliinis jiraadheera. Loonis tiksee jiraadheera. Waan hedduu keessa darbeeransiin jechaa jira.
na bayu mana fi liqin famne roli university sun ana ke satti qabu dagaddo garu wa hunda kiya chirayin fudad de jechun wan bayu mana mana man sifne natti fakkate achuma mal jeden de bi sefi mana barnota lamattan barad de jeden manni barnota ni to kumati ko ti jeden manni kenya dialogi daf banada wa hundi falmi dan fudata margata har mente nyayu yadarratti yodo gogorte jirtate gogorte jirtite ni falmina obale wan kenya ngafan akagara kenya ti falmina namni falmet yadasa kana man sifachu dandaw male calliseetu manamni yada wi wan esef manakenya ti fudata ma inargatu kanaf manni bornota inni guddan matiki yeda harmeti ya obale wan kiy angafafi obale wan kiy qutsuda acciti wan bayin baradden jere manni bornota ni lamata ani oromoda oromoni mosir nagada ke sadarbera sirni gada amala satin dialogi daf mari daf banasi tasisa ulantuma yadatti male ulantuma humnati sirna amanu miti kanaf yad ke namalachu daf yokamu mari achu daf falmu daf cerra gari argatta gafan gadi bausi bulewani okahiriota ki yebra yokamu akko ki yebras frotan ki yebras gafan demu cerra duma kanan argatcha ture so cerran dialogi daf banata usuni ani tari akkan yada ko sirritti asitti diye sunata sejra yada jedun kasefi ammas manin barnota lamankuni shora gudda qabu jechuun danda manin barnota sadaffan mana kristanati kanati duratti kasse jechuuda mana kristanati yadote hedduni kasna yadote hedduratti ni mariyatta akkatatti walgahi qajeelchitu akkata itti namota amansisu dandeessu even akkatatti lallabdu simo methodology matasa qaba innumtu matasati nimo dibbasiratti umu ni danda inni brommo ga ajel chafura qulqulluti kenna waqayyoti jetteto mo kan fudattu sinijira wannundi namu marrayin argadde utuntain isas kan sidandeetsise namu fulratti mo dagetti sakkar gattu kan sitasisu waqada hagafete hasoftu hagafete bektu hagafete dandeesu waqayyon surraqabeyi sintasisni tanani watakka fudata manqabru kanafi farfatan dawit maljeda jecci afan koti fi yarni onne koti si fulratti kammi dage hatau kuma namu fulratti mi dage kanammo waqa fulratti sgafa mi dage mullate nama kessati jijjirama gudda fiduni danda malifi dukaboni lallabasani alto kulallabanin hoji dukabota boqonna lamarratti nama kuma sadi kana man sisu danda anbar duris bar dubacha turani bar duris bar ha sa'a turani malif da getti argattan yojettu afurri kulkullu wani san raboyef kanaf hoji afurri kulkullu ti kenna saati jedani kabajicha ulfinicha waqayyo dafkenun irracala da makabe sa taje de tayyad wow kuni mo ogumma dabalata fi kan waqni nama ibsu gudda da jedeen fudaddanisi yero sinodosi oromia da falmaturte avocatota kudani olini ko basa da batte falmature sin jecha turan dandetin afanota kan brawo wanu mamajenne kan wajiwal kabata jette adda ya ega crediti falmi sanai ani qofte kan fudaddum barbadu malifi nuwalini namota heddutu amature falmi sinodosi oromia sanratti avocatoni oromia baye ugada fi haqaf quqaman jullin heddun nuwalin falmature neju cerra kanatti fayedame baye sangalate fechu barbad yiro sanatti yiro namni sifana hiriru sa barbaddu da hagafete ogesata to hagafete bekata to namake ufqirqiratti ni barbadda sijira yo sinjedu namni ke nu sifalmina dimmi kuni nu ilallata ni enyumma ke nyan imman ulallatu da uganas ke sajira haqnas ke sajira jede sabni oromo abbatti ta udan olittimo professionally ogestone sera imma kanaratti nawlin hiirun sani dugadu bachuf ani wan guddada dugumatti miro bolumma guddatu natti dagame okay ko baki yinjiruida miro walin hojjechu eeyi miro walin hojjechu miro walin qabsa'u miro burle walin jiraachu obolumman sabake satti bari argattu bar kanada bar sigali ramiti walgargaru wali dabachu wali birmachu walgafachu wali yafachu wanni akana oromo bratti darareto gafa agartu bayi sigammachisa full drink case igreen case hawata akato gochuni danda jede tayada kanaf dugadu bachu falmi sanarratti shorri abukato ta oromia garmale olanada cerra kanatti fayedame sangalata ifachu nan barbada ega ani akka cerra qabso sinodosi oromia ratti bold taye wana mulladef namni abukato tokkichi kuni warra kudan wajjinin kan soddomo wajjinin kan afurtamo wajjinin falmi jeda yoba media wasarratti akka zedamatri ko basa kudani wajjin ko basa namu kudala mojina rafalme jedamatri eyi garu dugadu bachu gama kenya nabukato oromia jiratanis gama saliti nabukato nijiran baye turan garmale baye turan gara gamta wais ummatani walgurmesani ojecha turan bitay baye qindani turan isan ya mallaqa guddatu sani fidangale nabukato oromia bar faida takkamale dabar kan wali dabatan nus wanitifayedam ninjiru isani simmo kanfalti takkayu nargan garu jaraf
abbootiin qabeenyaa dhimma kanaaf filatamanii taa'an ni jiru. Abukaatota hundayyuu feebar godhaniiru. Kana ragaadhaan dhiyeessuun dadhaba malee odeeffannoo gahaa hin qabaani. Kanarratti jechuudha. Waan namni kana hojjetu waa hunda publicize gochuu baachuu danda'a akka ragaadhaaf mijatutti. Kanaaf abukaatonni gama isaaniitiin falman baay'inni isaanii, qindoominni isaanii, maal maal isaanii, qophii isaanii gaafa laaltu, deeggarsa caasaa qabanillee gaafa laaltu, nuyi barra Finfinnee irratti barra abukaatoon taanee barra abukaatoon Oromoo barra cabsee hin seenne barra Finfinnee irratti, federaal irratti hin seenne barra baariyerii laangweejii jira, wanni biraas dhiibbaawwan hedduutu jira. Kana hunda cabsanii seenanii abukaatoon haganaatu ana waliin dhaabbachuun isaanii nama ajaa'ibsiisaa. Kan isaanii garuu baay'ee keenya sarpaas godhaa incomparable ture garuummoo falmiidhaan waan wayyuu agarsiisaa ture jechuun ni danda'ama. Dhugaa waan qabdaniif. Dhimmi siinodosii Oromiyaa garam gahee? Dhimmi siinodosii Oromiyaa gaa steejiiwwan hedduu keessa dabarree jira. Steejiin ammarraa kaanitoo haasa'uu dandeenyu maalidha? Waliigaltee muummichi ministeeraa qaamolee lamaan gidduutti akka uumamu taasise sanadha. Waliigalteen suni dhugaa dubbachuudhaaf mormiin adda addaa irratti ka'ee jira. Personaalii alis dhuunfaa kiyyaa mormaa turee jira. Waliigalteen kun nu miidhaa yaada jedhurraa ka'eetu jechuudha. Abbootiin qabsoo siinodosii Oromiyaa kana hoogganaa turanis waliigalteen kun sirrii miti itti seenuu hin qabnu jedhanii mormanii turanii garuu haalonni jiran isaan waan dirqisiisaniif waliigaltee sanayyuu adda babaayii irratti dubbisuudhaaf dirqamanii turan. Walgaa waliigalticha irra deebinee yoo laallu garuu keewwatumti waliigaltee suniyyuu otoo kabajamee bu'uura wayii nuulaachuu danda'a. Qabsoo keenyaaf waan fooyyee miti sadarkaa wayii fuulduratti tarkaanfachiisuu danda'a yaada jedhurra waan geenyeef raawwii waliigalticha irratti cichoomne baay'ee falmaa turree jira. Garuu waliigalteen sun hin raawwatamne. Fakkeenyaaf muudama abbootii siinodosii Oromiyaatiin muudaman wal qabsiisee dhimma jirurratti waliigaltichi maal jedhaa? Abbootiin siinodosii Oromiyaatiin muudamanii irra deebi'amanii ni muudamu ulaagaa yoo guutuu danda'anii jedha. Garuu bu'uura waliigaltichaatiin abbootiin irra deebi'anii muudamne. Abbootii ulaagaa waan hin guunneef immoo waliigaltichi hojiitti waan hin hiikamne. Waliigaltichi waan hin hiikamneef malee ulaagaan maan guunne yoo jedhame bari sababa kana kanaan ebaluun faan waan ulaagaa hin guutinee fi kuffisnee jirra yaada jedhutti dhufama. Akkas otoo hin ta'e randomly namootuma barbaadan achi keessaa nama dura muudaman keessaa jechuudha namoota sadii akkas filatanii namoota. Namoota sadii filatanii namoota sadan filatan sana qofa irra deebi'anii akka muudaman godhanii kaan guudatti darbataman. Sababa kanaan waliigalteen gama kanaan hin raawwatamne. Gama birootiin waliigaltichi maal jedhaa? Abbootiin biroos abbootii 25 kanaan alaanii muudamuu jedha. Maaliif biyyoonni lallabaa Oromiyaa bal'aa waan ta'eef tajaajilli Oromiyaa irra jiru bal'aa waan ta'eef kanaa oliyyuu abbootiin ni barbaachisu jedhamee waan yaaddameefidha. Amma abbootii biroo dabalachuu miti 25 sirnaan dhiyaataniitoo muudamuu hin dandeenye. Keewwatoonni birootis keewwatoonni carraa tajaajila naannoo Oromiyaa bal'isuu danda'an hedduudha. Fakkeenyaaf kolleejjiin hafuurawaa naannoo Oromiyaa irratti bifa gahaa ta'een ni banamaa jedha. Kolleejjichi ignoor godhameeti kan Oromiyaa Dabra Biraanitti kolleejjii banuu qaba jedhee siinodosichi murtii murteesse. Kolleejjii bira. Garuu kan Oromiyaa gaafa ta'u qarqaratti qabameetu jechuudha. So maal jechuu barbaadetanii rakkoon guddaan kan uumame waliigaltichi suni raawwachuu baachuu isaatiin. Nus kan abdanne waliigalticha sana keessa miidiyeetar ta'ee muummichi ministeeraa waan seenee fi nagaa buusuudhaaf jecha mootummaanis dhimma kanatti harka isaa galfateetoo olaantummaa seeraas ni kabachiisa waliigaltee kanas ni raawwachiisa abdii jedhu qabna turre waliigaltichi sun hin raawwanne abbootiinis biyyoota lallabaa dura qabatan akkuma jirutti harkaa butame namoonni haaraa muudaman immoo biyyoota lallabaa sanarratti darrabamaniitu akka isaan ramadaman ta'ee sababa kanaan rakkoon guddaan facaatii hedduun uumame muufaatii guddaan uumame namoonni hedduun hidhamanii namoonni hedduun reebbamanii namoonni hedduun dararamanii namoonni baay'een hojiirraa ari'amanii kompileenii dhaga'uudhaaf haga gurri keenya duudutti jechuudha miidhaa guddaatu nurra ga'e jechuun ni danda'ama. Isa booda kanumaan iyyuu nagaan ni bu'a jenneetu ekspeekti yoo goonu gaa abbootiin muudaman warri qarqaratti gatamanii ruusiin jedhe kuni as Finfinneetti kireeffatanii turan iyyuudha kiraan manaa garmalee qaalaa waan turee fi. Qaleensa sana dhiyeeffuudhaaf jechuudhaan gara bishooftuutti deeman. Bishooftuuttis kireeffatanii abbootiin kanneen hidhaman. Maalidhaaf hidhamu jenneetoo gaafa gaafan konsarnii nageenyaa qabnaa jara kanarratti rakkoon adda addaa finxaaliyyiidhaan akka nuumamni sodaa qabnaa sababa kanaaf yaada jedhutu nu dhiyaate egaa magaalaa kanaa yoo gadhiisuu danda'an ni hiikna kondishinii jedhuun namoota sana dhiyaanneetoo hiiksisne ammagaa hundumtuu mana isaatti jireenya isaa jiraata jireenya isaa yoo jiraatu garuu dhaabbiidhaan hidhamee jiraa jechuu ni dandeessa. Maalidhaaf hidhamaa akka garaa isaatti socho'uu hin danda'u namoonni baay'een isaan beeku amma magaalaa Finfinnee kana keessa socho'an diinnis jira firris jira kabaja isaanii bifa eegeen tajaajila isaaniitiif bifa mijatuun homtuu isaaniif hin sirnoofne akkaataa kanaan
jirajechuni dandama garu umarratti wanina nsikasu dimmi sinodosi oromia afura daje etayad afura yonan sinjedu hunda kesajira oromo hunda kesatti facejira tajajila hunda kesatti facejira mana kristana orthodoxi hunda kesatti yarni kuni facejira demmaqin sa tajajila heddu umejira tajajilli afani daran ballachajira waldalina adda adda gurma ajiru nemon irrecala tulitti ufajiru sababa demmaqin sa kanatin fakenya abboti haramu demankesa abban shwali tarratti ramadaman abbay san tokoda qabatama dan kanjecha turan kesa kan bayi garasanya nanyatu nu ibar qabso kesani warramu demne da ajiru nui otochin wansa nagafachu batani mudamnu warrajedani danna kanaka abboti kana warra baramana lubumma oromia tistes sinodosi oromia hujira ari yataman hujitti devisajiru wonto tajira restore gochu daf hujiwon hujetamajiran kan bayi na majejjebe sanira kesattu ammas as biyele laba shaggar irattis sochinjiru layyomiti tajajilla fan oromo fili najira hujettoni kanadura ari yataman ammas gara hujitta kadebi antasi famajira kuni qofti garu gaha dajedeto hinaman ida amni kana gurmun mana kristana kesatti dawata finina dufu kuni overall gafi won gafacha jurru sana humnatin debifnu nufla ta yadajedun qaba gafa gafin sunakka wali galatti debiyu daka qabson sinodosi oromia ibban ibatti galma gayira jechu kan dande ega akuma tamajette yero baye dimmi abboti warra amma kas ne jira dimmi sinodosi oromia duranis manni lubuma oromia jira ture amma manni lubuma oromias jira yokin erga gara sinodosi concepti sinodosi oromia jira uttimmo dufe amma jira jechu dandeenya kullamanisa ai manni lubuma oromia njiru duruma yu ga arara metadure jiduni adim sonni jira abbatani turan garu wan yero hunda dagatamun qabne sinodosi oromia tiste mani lubuma oromia hubanno nisan kennen dadamaqin sisan uman garmale olanada dadamaqin sisun jijjira mafidu dande jira sochi mani lubuma oromia jijjira magudda mani kristana ke satti wan fidef sochi sinodosi oromia jalqabu dande sochi sinodosi oromia mo jijjira magudda wan fidefi harra qabatama dani carran gurmau kuni ballate tajajiloni afan oromotin qabatama dan latamu qabu gafi wanje dan kaani oromon kenya mo acce kesa diba mesi mo bataskanat debiu qabaje dameto akata kanande ma majira kanaf bua saniti nijiru qabatama dan garu akka casatti lafa qabatani nijiru jechun hindanda amu lafa qabatani jirachu batanis garu yadonni kuni warra sinodosi oromia socho san kesa himbani ana idate to jechuda so akkamitti brandi haradan adem saradan kallati haradan qabso kanammo ademsisu dandenyan matasatin imma mari barbaduda dimarratto jechu qabnu da jere tayyada kanafi kanandura cunqursa afani cunqursa dinagde rakowan namonni akki mana amanta sana kesettakan tajajille gochudaf wan baye da kanin ragatur rakkon sun garu percenti me kafurame rajete yadda ammati rolaltu furamu daf carratu ballate male furamuni refu jal qabar rajira percenti gudda dan wan ipsu dandenyu miti malfi nu yu refu maka kani wan kanatti sena jiru tajajille chetis meni madalla je chajira bar yamas kanaf baye rakkon furame rajechun dandaw abdi guddan garu nijira abdi guddan jiru marida qabso duma dandiratti gatate kana yu sritri organize goneto fuldurata kamiti fidu dandenya kanjeluda kana fidu daf gurma inni barbachi sada rakkon guddan qabso sinodosi oromia tiste manalubuma oromia ratti qabnu gurma inan qab media ratti baye be kamna nama baye tunu be ka lafa garun qabanne oromo orthodoxi qesarat no jedu umratti amma sanqina qabna kanammo bataskanatti gallee qinde sinamale alatti qinde sun dandenyu lali yerosan argite tetanan isan takittuman fishka to kon guracha ka ufatane mutasisan nuti akata sanan wa hundayyu akbar banetti qajelchun dandenyi bataskana kesatti probably bataskana nal warri jirani fi warri bataskana kesajiran qinda anito ufata adi ufatani adi ufanna adinyanna kastana jiranito qabso gudda social media ratti namonni ndegeran demsisu sani gonku mandagallo yero hunda yadanna jechu da kana garu mal barbada sete kana on bataskana kesatti abbatti tate caasa umfatte tajajilicho farkatti galfatte gurmaawu qabda gaafaachi gurmoofte qabso kan akka gaaritti fuulduratti qofu dandeessa iitee ibde demo tonte inachuma teesse ciccitee waan sana irratti qabsoofte bakkaan gahu jechu namoota fis kan ittimu barbaannu kanada muufaatiin amana kristaanaa keessaa bahuudha amanna qabsoon mana lubummaa galmangeenye qabsoon sinodosii galmangeenye jedhanii aarani
دينا بتسكانا تقول أمنا بتسكانا تجلني تنين نتني جيرميج أشوما كيس سافيدون باي يتبر باتي سالج النهار. أوفي في أبا ملله دلو تافيدون دندو. نيدان داون برو ما كينيا تيو وانا مولله تهيدو أغرسيشو نيدان ديني. برا توك وقعتو كيسة تيو وانا مولله تغرسيشو نيدان ديني. عمري فيان وفا كينو مالي بيا نعانو فا قدو مالي واقعيون. I'm sure جيرمو تهيدوني في النجار إنا من أمانان. ديبي باي بيلشاتا لكن تينو في ديبستي. إجا غيام كوني غيا أياناتي غيا أياناتي نمو. Umata nuda wachajiruni da watota Kenyan, hawasa Kenya oromo balatini, amsa kami kabdafi. Insodati na inje dani hawasa oromo tinje chula. Jechi kuni jechi ergama wakayoti. Har magala dawititi, koricha kante Christos isinif alatejira. Kesatu amanan kamiyu sodachunka. Ani amana yonanjeru kristana kofamiti. Warra sera umamati bulu, wakifata warrita anis. Wari hordoftota amanti islamata anis hunde dendo waqayyoti kanamanu kami yusoda chunka yada tatanani kulkulun gabriel maridan dubro marami amansise anudur bada kamitina ta ye mujetuni wamba yeti kasetu marati waqayyof wantin dandamne hinjiru jede kanafin sodatina namni kami yu waqefatan kami yu hunde dendo waqayyoti ni aman nanamana namni jedu mo maridab sodata hinshoror kaina dugada bu abayi heddu nijra dugada nagada bu nijra Lugada rakoni hedu nijra, wa hedu, wa miserable te hedu haso hidandeny. Kanuma kesati yu amo, wakayon, nuwalin, jira wantef, hum na kanuken, gufta Yesus Kristosin, hunda nidandeny wantef, soda chunk amno, ammambod, mirahara, ilalchahara, huwanno haradan, ala chuk amnanus, akuma gufta ala tetibar, ilminama yadan, hamiledan, onnedan, abdidan, ala chukab. Grigori ni nisa kasjeda, by the way. Why Muse, ala chuk Muse kasetu, akuma Muse ni ummata Israeli bilisa basa te ala tetti, bakarakon jirutti, ilmi irat ala chukabajeda. Inumayunu ilmat iratane kan alan, barakko kanatti. Barabu abayin, saba kenyerat, biya kenyerat, baye tetti. Barabayeti jekoms hedum matetti. Bara asis, warana chis, warana jed amekanatti. Barawa hundu rakko te kanatti, ilmat iratane, Fakkeenya gooftaa Yesus Kristos kan ta'e akka Museetti inumaayyuu akkuma gooftaa Yesus Kristositti hojiidhaan isatti baanee dhalachuu qabna. Maaluun jedhe gooftaan Yesus Kristos gama duukaa buutotaatiin jechuudha. Man kararratti isin ragaa, gidirfamatu isin ragaa jedheen malee minxaafii diimaan, kaarpeetii diimaan isiniif afameetu addunyaan isin si mataan jenne. Kanaaf warri dhugaa qabattan hin sodaatina. Warri haqa qabattan hin sodaatina. Dhugaan bilisa isin baasti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 irratti bu'uura barreeffameen jechuudha. Haga dhumaatti injifataan. Nuida geru yeroo hunda yu kan of eeggachuu qabnu waaqa dhugaa kan ta'e gooftaa Yesus Kristos Yohaannis 14:6 irratti kan barreeffame jechuudha. Ani jireenyas jedhe karaadhas jedhe dhugaadhas kan jedhe gooftaa Yesus Kristositti amanu bulu waaqeffachuu qabna. Warri garanattis hin dhufne bu'uuran duratti siif ibsaa tureen seera uumamaarrattis hundoofne ta'uu danda'a. Quraana irrattis hundoofne ta'uu danda'a. Hunda danda'u waaqayyo warri amannu warri haqa qabanne warri dhugaa qabanne. Gonkumayyuu sodaachuu hin qabnu dhaamsa jedhuun uummata koof dabarsuu barbaada. Waaw! Baay'ee ergaa hedduu yeroo gabaabaa keessatti dabarfachuu nama danda'u. Egaa damma yuutuu mi'aawu maragu jedhani. Tiktookiin bashannanaa dhimma ooluuf, Feesbuukiin dubbadha. YouTube odeeffannoo fi bashannanaaf banta. WhatsApp, Telegram fi data dabalataa gammachuu siif laata. Ethio Telecom kuufama addaa miidiyaa hawaasummaa hir'isa gatii hanga 183. Telegram fi WhatsApp fayyadamuudhaaf kuufama guyyaa GB 1.5 qarshii 10 kuufama guyyaa GB 3 qarshii 55 kuufama ji'a GB 5 qarshii 80 Facebook, YouTube fi TikTok fayyadamuuf kuufama guyyaa GB 1.5 qarshii 20 kuufama guyyaa GB 4 qarshii 70 kuufama ji'a GB 10 qarshii 200 kuufamoota kana karaa Telebir Super App yoo bitan kennaa dabalataa 110 ni argattu. My Ethio Teleen mallattoo urjii 999 mallattoo riqichaa fi RD chatbot ni argattu. Ittiin fayyadamtu paakeejii miidiyaa hawaasaa hunda mukuu baasa. Ethio Telecom. Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbii isaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan hammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira.
maatii koo jechuunis waan qabu raayiree miira jaalalaatiin dirqama isaa bahata. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Bakka qalbii fi ijji keessanitti boqotu akkuma ol seentaniin sagaleewwan uumamaatiin fayyaa fi nagaa kan miireffattan hospitaalii waliigalaa Keerlaand tajaajiloota fayyaa hunda bakka tokkotti isiniif kennuuf qophaa'in jira jedha. Meeshaalee wal'aansa fayyaa ammayyaa fi ispeeshaalistoota bebbeekamuun kan guute fayyaa fi dhibamaa kan walitti araarsu hospitaalii waliigalaa Keerlaand teeknoolojii baraafaana dha'uun yaalii baqaqsanii hodhuu tokko malee cirracha kalee fi hadhooftuurraa dhukkubsataa walabanii baasna jedha. Wal'aansa dhibee kalee fi onnee akkasumas narvii fi kaanserii dabalataan dhibeewwan keessoo adda addaa fi dhibeewwan mormaa olii wal'aansa lafee tajaajila kalee dhiquu akkasumas wal'aansa balaatasaa wal'aansa gadameessaa fi wal'aansa daa'immaniif tajaajila gammachiisaa kan kennu hospitaalli waliigalaa Keerlaand bakka ciisichaa baay'ee mijataa maatii fi wal'aansaaf akka tolutti ijaarameen qophaa'ees ni eegaa jira. Meeshaalee endooskooppii fi kooloskooppii laaboraatoorii fi paatoloojii ammayyaan ogeessota ciccimoon guutame dhaabbilee adda addaaf gatii madaalawwan tajaajila liqii kan kennu hospitaalichi bakka dhibamaan fayyaa isaa itti barbaaddachuuf filatu ta'ee jira. Teessoon keenya daandii ayyar xeenaarraa gara sabbataatti geessu nook addabaabaayii abbaa gadaa cina. Hospitaala waliigalaa Keerlaand bakka hafuura fayya qabeessa itti baafattan. Egaa dambayyuutuu mi'aawu maragu jedhanii interviyuu si wajjin gochaa jiru baay'een mataan koo gammachuu guddaadhaan si dhagahaa jira. Baay'ee natti toleera. Egaa keessummaa gammadaashoo sanuu kan guyyaa ayyaana qillee kana taatee nu waliin ayyaana kana dabarsuudhaaf dhufuu keetiif galatoomii ulfaadhu horii bulisiin jenna. Cheers! Ulfaadhaa sinirree ayyaanni kan milkee nuuf haa ta'u. Ayyaana gaarii.